karora addan qamadim somsufi ojin egijal qabamte fulanduran qamadim somsunin be kamneti ojin fakkenu maqaban edutti mulachujer kudini shabas godinale wagotan sadindur qamadin kesa tadom somin turan kesa istok ojin wagotan sadin daprani asitti bonafi kennan qamadim somsuf godin kanatti jal qabamenis milkayne dunar kamujer godin kanattis baran jallisi qofan qamadim somsira cella milon sadeti fi khumidi bijar gachufi ojjachak jir ragan wajir qon godin shabar argani mulis waltajin sosochi qamadi jallisi somsuf kharofam kamim milkaw danda jedu fla ugantoti imila alat romia federal argamani tijal qabam itgafatama wajir qon godin shaba abba mesfinta shoma godin chatti parda qamadi lafektar kumja tamshani fi dibito kobja ma furirati some jalla kumtal million la mafi kumidi bitorba arganej dan parana sala fektar kumdi blama misom su kharo fatamira jalla kumtal million sadeti fi kumidi bijaw argaju fojachu jiraj dan ab mesfin buljango din sho baba babu wa qommo jintu tiye fannu yo jatamte kuna bulan nyata of dan daw birdabre dinag deni sagudachu dan deti jedan ektara gudda dabalu barbachsal ektara kan dabalu motor pambi hedun e kenne kanu kinama jurjira kan beras dabalat ayu argan ektara kuma dibalma kan uisu dandenya icha kanaf kanakesa tigayeni koda furato ta kenya gudda Directory Institute Qorannoo Qonni Itoophiyaa Dr. Fatos Mummo hojiin qabaate jallisiin oomishuun nyaataan of danda'u hojjatamaa jiru xiyyeeffannoon irratti hojjatamu qaba jedhan. Of danda'u ta'ee alatti erguu ta'ee wantoota 10 filatameera. Qamadiin isaan keessaa isa tokko ka akka timaatimii, ka akka shunkurtaa, ka akka leemmanii, ka akka foon diimaatiin of danda'u wantoota 10 kanaan. Wagoota 10 keessatti of danda'uu qabaanna wantoota kaawwanis akkuma jiru toofaa wantoota 10 kanaaf garuu xiyyeeffannaa guddaa goonee itti deemna ka jedhu jira. Hoogganattaanan biroo qonna Oromiyaa abbaa Geetuu Gammachuu immoo qamadii alaagaa lambisuun karoora biyyaatti qabam dhugoomsuu fi hunduu cimee hojjachuu akka qabus akeekan. Nafti jallisiidhaan nuti misoomsuu dandeenyu qorannoodhaan akka adda ba'etti lafa hektaara miliyoona 4 akka naannoo keenyatti. Lafa miliyoona 4 keessaa waan miliyoona 1 taasisaa jirra jechuudha. So extensively bal'inaan lafas bal'isneetoo deemuun hin danda'ama. Intensively teknoolojiiwwan daballeetis hojii kana hojjechuun hin danda'ama kana godhamaa jira jechuudha. Gama lamaaninuu attenshinii guddaa qaba jechuudha. Seenaa biyyi Itoophiyaa jijjiiruuf akka inni guddaa hojjechuun qamadii biyya alaagaa lambisuun birdabre alaatti erguuf xiyyeeffannoon hojjetamuu qabaas jedhan. Baay'ee cimnee deemuun kan nu gaafatu ta'uusaa jaalannee osoo hin taane akkasitti walitti taasofnus dirqamas nu keessa jira waan ta'eef dirqama lammummaas qabna dirqama uummata kanaatis qabna jechuudha. Afaayittaanaan caffi Oromiyaa Biiliyaas uummataa immoo hoggansi sirrii qabanne rakkoolee jiran furree uummata keennaaf yoo hojjan fayyadamummaa isaa milkeessu hin dandeenya jedhan. Akkuma kanaan dura dhufee sodaachisee maal jedhee qotee bulaa keenyaa akka inni hojjenne karoorri mootummaa akka inni milkoofne fedhii faayidaa isaa giddu galeessa godhatee kan hojjetu kuni dhaabbachuu qabaadha. Kanammoo ofii itti adeemanii waan humna ofii ol ta'e irratti gara godinaatti gara naannoottis fiduun hin danda'ama. Kanaaf kutannoon gara olii jiru baay'ee cimaadha. Waltajjii sosochii qamadii jallisii misoomsu barkuma 2015 godin shoo abbaa tiqobbaa kan irratti qorattoonni qonnaa fi qoodfudhattoonni dhibiillee ijaarmaatan gabaasii hawaajir dhimmoota koominikeeshinii godin shoo abbaati.